Ati sodaattai du'a sodaattai galgala oggaa dukkanaa'e sodaattai dubbii boru ta'u sodaattai seexana sodaattai dubbii sodaattu kun akka sirraa fuudhamu in barbaaddai dhagaye dubbii xuruun qaba wajjin dubban du'a sodaachuu sin barbaachisu Waaqni cubbuu kanarraa si fayyisuuf Yesuus Kiristoos alamii kanarratti erge Waaqni akkana jedha gatiin cubbuudhaa du'aa garuu kennaa Waaqaa jireenya zalaalamiitii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidhaanii Yesuus Kiristoosidhaan jireenya zalaalamii mangista samaatiitti in argannaa erga Yesuus Kiristoositti amantee du'a sodaachuu sin barbaachisu Waaqni alamii kan hundumaa waan jaalateef ilma isaa dabarsee kenne namni isatti amane hundi akka hin cubbamneef jireenya zalaalamii akka isaa ta'uuf malee dubbiin akkana ana baay'ee dasna jedhe Waaqni sodaa keenya hundumaa nurraa oolchuu hin danda'a namni sin barsiisu kunoo bara guddaadhaan duratti Yesuus Kiristoos alamii kanarratti dhalatee jira bara inni dhalatetti Waaqni ergaa kana gara alamiititti erge hin sodaatinaa dubbii das nama godhuun isinii fide kan isin fayyisu dhalatee jira innis Yesuus Kiristoos gooftaa keenya Waaqni Yesuus Kiristoos akka nu fayyisuuf nu erge Waaqni humna seexanaatirraa nu baasu Yesuus Kiristoos nu erge amma sodaannee seexana hojjechuu nu barbaachisu dukkana halkaniitii fi nama sodaachuu nu barbaachisu Yesuus Kiristoos akkana jedha ani isinin dhiisuu isin irraanfadhu jedha nus gooftaa keenyani qarqaarsa keenya jechuu hin dandeenya waan boru ta'uuf sodaachuu nu barbaachisu Yesuus Kiristoos akkana jedha gara koottaa isinan bayyanachiisaa kana jechuun cubbuu keenyarraa akka bayyanannuufi sodaa fi aararraa ooludha Yesuus Kiristoos cubbuu keenyarraa nu baasuuf du'ee ka'e humni isaa humna seexanaa caala kana jechuun seexana sodaannu jechuudha seexana sodaachuu nu barbaachisu namummaa keenya hundumaa Kiristoosii kennuudha seexanaan loluu nu barbaachisa akka dheechu gaaf tokko waa uumame hunduu Yesuus Kiristoos fuulduratti in jilbiiffata humni Yesuus Kiristoos humna seexana hundaas caala nuunis akkana jedhe hin sodaatinaa akka kiyya taataniifan isin fayyise ogguma hundaa isinii wajjiniinan jira obboleessa kiyya raaga akkana jedhu sannatti himi Waaqni duraa waanuma hundaa hin uume alamii kanallee urjillee hin uume iftullee addeechallee hin hojjete mukallee simbirallee loonillee waan hundumaa hin uume sanii achitti namicha duraallee niitii duraallee hin uume duraan hundumtuu nagaan jiraniyyu Waaqaaf ajajamuu fi gammachiisuu hin jaalataniyyuu seexanni hamaan suni aduu tokko akka isaa Waaqaan ajajamne godhe isaaf ajajamanii qaalii isaatillee dhaga'ani kanallee waan godhaniif Waaqaan addaan ba'ani ajaja Waaqaa gaarii sanillee in diigani ergasii asii akka duraanii san nama nagaa hin taane kuni dhugaamati dhuguma ergasii asii waa nama lafa kanarratti uumame hunduu karaa dabaasaniin deemani ergasii as tokkichillee dhugumaan Waaqaan ajajamne ta'ullee waa nama lafarratti uumame hundumaafuu Waaqni in mararameef maarree mataa isaaniitiin ega jiraachuu barbaadanii Waaqni isaan hin dhiifne lakki yaa obboleecha koo matsaafni Waaqaa isaan hin irraanfanne nun jedha mirataan isaa guddaadha miknaanni namni dukkana keessa deemu hunduu gizee du'anis gara dukkana zalaalami akka deeman waan beekeefi karaa kanaan akka badan tokkicha isaaniitillee hin barbaanne maarree ergasii asii Waaqni maal godhe obboleecha koo raaga akkana jedhu san hin beektaa muti Waaqni biyya lafaa kana waan jaalateef ilma isaa tokkicha jijjiire isatti kan amane hunduu akka hin banne jireenya bara baraa akka ta'uuf malee kunillee matsaafa Waaqaa keessaa wangeela Yohaannis mi'raaf 3:16 kuni dhugaadha
Yesuusin ilmi Waaqaa namaa wajjin jiraachuudhaaf karaa biyya lafa kanaa dhufe. Eega dhufees akka nugusaatitti hin teenye, akka gooftatitti illee hin teenye. Ta'ullee hiyyeechayyu mararfata namaa hundumaallee in arge. Homaa cubbuullee qabaachuu baatu cubbuudhaa cincaa akka ta'uuf fannifame. Fal irratti waan du'eefi Yesuusin qixaatiin utagabba'u fudhate. Kanaafuu immooyyuu eenyunillee imnatii isaa Kiristoosittoo godhate Waaqnillee cubbuu isaa hafu in jedhaan lubbuu isaatillee in qulqulleechafi. Kanaafuu isatti kan amane hundumtu akka hin banne jireenya bara baraa akka ta'uuf malee. Jireenyi bara baraa maal inni? Obboleecha koo in beekta Yesuus du'eetii du'arraa qanii sadaffaatti akka ka'e duuti isaa akka cufanaa ta'e nutti agarsiise. Yesuusiif warra fudhateef hunda cufanaan kuni jireenya lafaatirraa gara jireenya waaqatitti kan nuu banamu. Yesuusi fayyisaa isaa kan godhate lubbuu isaatitti jireenya bara baraa qaba. Yesuusitti kan hin amanne hoo? Balbalti yaaddoo zalaalamii in banamaaf. Matsaafni qulqulluu akkana jedha. Ilma Waaqaa Yesuusitti kan amane jireenya in qaba. Ilma Waaqaa Yesuusitti kan hin amanne jireenya in qabu. Dheekkamni Waaqaa isa irratti in jiraata malee. Gatiin cubbuudhaa du'a. Kennaa Waaqaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya bara baraati. Gaaf tokko niitiin tokko mandaraa baatee bishaan boollaa waraabuu dhaqxe. Namichi tokko bishaan boolla bira qarqara isaa otoo taa'u argite. Hoggaashin bishaan budduuqsitu sagalee dhageesse bishaan na obaasi kan jedhu. Garramamtee namicha laaltee akkana jette. Bishaan na obaasi jettee maana gaafate. Namni keenyaaf namni keessanii homaa olirraa hin qabu. Namicha akkana jedhee deebiseef. Ani abbaan ta'e otoo na beektee daftee bishaan na gaafatta. Maalii jette niitittiin. Ati bishaan waan ittiin budduuqfattu hin qabdu. Boolli bishaanii fagoodha. Attamitti bishaan waraabda. Namicha akkana jedhee deebiseef. Bishaan boolla kana keessaa kan waraabame kan dhuguu hin dheebota. Bishaan kana nani kennuuf kan dhuguu lammaffaan dheebotu. Niitittiin hoggaa kana dhageessuu akkanas saabde kunoo duuba eessa. Gaaf hundumaa bishaan asii dhufee otoo waraabuu baadhee ba'eessa. Gooftaa koo jette namicha. Bishaan amma ati jettu kana naa kenni lammaffaa akka hin dheebonne. Lammaffaa asii dhufee bishaan kana akka waraabne. Kanarraa namichi akkana jedheen. Dhaqiitii dhirsa kee waamii jedheen. Niitiin akkana jettee deebifteef ani dhirsa hin qabu. Namichi akkana jedhee deebiseef ati dhugaa dubbatte. Ati dhirsa baay'ee qabda. Inni ammas wajjin jiru dhirsa kee miti. Niitittiin akkana jettee assaabde. Namichi kun maal inni kan hundumaa beeku. Akkana jetteen. Inni Waaqni erguu waggaa dhufuu hundumaa nutti hima. Namichi akkana jedhee deebiseef ana namichi ergamee dhufu. Niitittiin waggaa kana dhageessu naatee ubboo cabsite. Gara mandara ishiititti deebitee fiigde. Gara mandara ishii waggaa deemtuu nama hundumaa waante. Koottaati nama waan hundumaa beeku laala. Ani nana manaa namicha Waaqarraa ergamee dhufu. Inni isa nu fayyisu. Niitittiin ijaa kana amantee haxeetii ishiirraa fayyisa. Koottaa laalaa jettee iyyite. Inni iddoo boolla bishaanii jira. Namicha kana namni hundumtuu laaluu ba'e. Isaan wajjiniin deemee akka mandara isaanii taa'u kadhatan. Isaan wajjin deemee mandara isaanii bultii xinnoo taa'e. Namni hundumtuu isaa inni kennuuf sana fudhachuuf qophaa'ani. Hoggaa isaan gaafatanii inni hin kenneef. Gammachuu baay'eetu mandara isaaniitti dhufeef. Keessummaan inni boolla bishaanii bira jiru eenyu akka ta'e beeku. Inni Yesuusii Kiristoosidha kan nama fayyisu. Kenna maaliif fide inni? Kan inni fide akkana kan isatti amane hundumtuu hiyootii bara baraa jiraata. Gaarii bultee gaaruma akkam bulte gaariidha. Natti himi eenyu an hundumaa argu an hundumtuu itti mul'atu. Qaalluudha moo Mooti. nama ayyaanati? Qaalluu mooti. Namni kun bakkuma hundumatti jira. Namni kun odoo homtuun uumamin jiraayyu.
inni gaariidha dhuguma. Nan beekaa inni waaqaa dhuguma. Waaqni gaariidha. Gogaan hundi jiraa. Waaqni akkanaa mootii. Nama hundumaa in jaalataa. Inni dhugumaa. Waaqni tolaadhaa. Hundumaa in jaalataayi. Nama hundumaa Oromoo, Sidaama, Sumaalee hundumaa in jaalataayi. Waaqni hundumaa in jaalataa. Dhiiras, nadheenis, ijoolles bakka hundumattuu in jaalataa. In beekna dubbiin gaariin hundumaa waaqarraa dhufa. Namni hamaan nama hundumaa lafarra deemu hundumaa in jibbaamotii. In jibba. Namatti dhukkuba in kennanii. Namni gogaan nama in gowwoomsaatii. Dubbii gogaa akka namni godhu nama in harkisaniitii. Dhugaatii nama macheechu in dhuganiitii. Namni akka hollolu in godhanii. Namni akka obboleecha ajjeesu in godhanii. Dubbii fafee kara hojjechuu maaltu isinitti hime? Dubbiin gogaan kun an dhufu seexanarraanii. Laphee namaa keessatti hojjetaa waaqarraa akka fagaatan godhaa. Waaqni nama kana hundumaa karaa gaariidhaan akka deeman godhaa. Cubburraa akka fagaatan godhaa. Dubbiin kuni dhuguma. Dubbii nama kofalchiisu tokko sittan himaa. Waaqni nama qarqaaruu an godhee. Hin beektaayii. Waaqarraa an jiruu lafa kana dhufee. Maqaan isaa Iyesuus Kiristoosidha. Maqaa san beeka. Cubbuun hojjenne inni nama maaraa. Isa an alamii kana hundumaa hojjetee. Aduus, addeechas, urjiis, bineensas, horiis, shimbiras han hojjete isaa. Inni dhuguma waaqaa. Inni biyya kana dhufee cubbuu fudhatee. Maaliif akkana hojjete? Yesuus Kiristoosin alamii kanaan dhufee nama hundumaa cubbuudhaa fayyisuu fi namni hundi waaqarraa badeetiyyuu karaa balleechu deemaniyyuu. Waaqni kunii kan dhufee cubbuu kana namarraa fuudhuu dhufeeyi. Kana godhuun isaa alamii kana hundumaafuu cubbuu fudhatee. Yesuus Kiristoosin cubbuu keenyaa jedheen nuu du'ee. Dubbii macarrashaan kanaayi. Mooti Yesuus Kiristoosin du'ee hin hafnee. Du'eeti deebi'ee ka'ee. Akkana ta'eet ilma waaqaa akka ta'ee nu hundumattuu agarsiisee. Yesuus Kiristoosin annabseedhaan jiraatu nummoo akka fayyinuufi. Cubbuu keenya hundumaa nurraa ari'uu hin danda'a. Mana zalaalamii an itti deemnu haayilii an nuu kennu isaa. Dhugumaa kan nu fayyisu Yesuus Kiristoosidha. Biyya lafa kana eenyutu uume? Waaqayyotu biyya lafaa uume. Waaqayyo maal fakkaata? Waaqayyo waan hundumaa hojjechuuf humna kan qabu hafuura guddaadha. Calqabaaf dhuma hin qabu. Innaa hunda jiraata. Innuma tokko iddoo hundumatti argama. Innaa dubbannu nu dhaga'a. Odoon dubbatin waan nuti yaannu illee beeka. Waan nuti hojjennu hundumaa in arga. Dukkanatti illee. Lafaaf samaayii biiftuu uume. Addeessaaf urjii uume. Tulluu laga yaa'u mukaaf daraaraa hundumaa uume. Horii simbirrootaaf qurxummii uume. Nama immoo uume of nu fakkeessee yaaduu hassaabuu gaariifamaa akka beekuu dandeenyu nu taasisee nu uume. Namichi duraaf nadhittiin duraa Addaamiif Hewaan jedhamu. Lafaaf waan lafarra jiru hundumaa mo'aa jedheen Waaqayyo. Lafa jannataa kenneef. Achitti immoo muka babbayeessa akka midhaan isaarraa guuranii gammachuun nyaataa jiraatan magarseef. Midhaan muka tokkittii tokko kutanii akka hin nyaanne dhoowwaman. Hinduutu irraa kuttanii hin nyaatinaa jedheetitti hime. Egaa maal godhanii? Amajaajjiin Waaqayyoo seexanni bofa fakkaatee gara nadhittii dhufe. Akka muka dhoowwamte irraa kuttee nyaattu ababban. Egaa Hewaan bakka Waaqayyoo amajaajjii Waaqayyoo kan ta'e seexanaaf ajajamte. Kanarra kan ishii irraa hafe immoo Addaamitti kennite. Innis muka dhoowwamte irraa nyaate. Kanarra balleessaa isaanii beekanii sodaan itti dhufe.
ijaa Waaqa ajajamuu didan. Egaa maal taane? Waaqa jalaa dhokachuu mokkoran. Garuu Waaqayyo isaan waameet eessa jirtu? Muka dhoowwamte irraa nyaattanii jedhee gaafate. Kanarra addaan balleessaa isaa Hewaanitti qabate. Hewaan immoo bofattiitti qabate. Garuu lachanuutu balleesse. Egaa Waaqayyo akkana jedheen erga naaf ajajamuu diddanii balleessitanii lafa jannataa kana dhiisaa ba'a. Kanarra midhaan keessan biyyoorraa ofii biqilfadhaa. Egaa kuroo namichi duraaf nadhittiin duraa lafa jannataa lafa gaarii iddoo Waaqayyo wajjin haasa'aa jiraatan sana keessaa ba'isnitti dhufe. Waaqaaf ajajama dida namaatiin Waaqaaf nama jidduutti gargar ba'uun dhalate. Ergannaa sanaatii calqabee dhiiraa dubartiin Waaqaaf ajajamuu didan. Cubbuu hojjechuu qaxxalan. Karaa isaattis goruu didanii cubbuu faana bu'an. Siinachi namni akka innaa sanatti Waaqayyotti dhiyaatee jiraachuuf danda'a? Waaqayyo karaa namni isatti deebi'u qopheesseera. Karaa attamiiti karaan kun? Yoo cubbuu keetiif nissaa galtee Iyyasuus faana buutee Iyyasuus duwwaatti of kennatte inni cubbuu kee siif dhiisa. Waaqayyottis deebisee si fida. Kanarraattis cubbuu keetiif qixaatii bara baraa jalaa baatee isa wajjin mangista samaatii bara baraa jiraachuuf abdii in argatta. Yaa jara koo Waaqni ammas hin jaalatu beektu? Mee jaalala Waaqayyoo nutti himi. Dura namichi duraaf niitiin duraa lafa jeennataa iddoo Waaqa faana akka michuutti haasa'an keessa jiraatuyyuu garuu Waaqaaf ajajamuu didaniiti cubbuu hojjetani. Waaqayyo ijaa qulqulluu ta'ee cubbuun isa faana jiraachuu hin danda'u. Kunoo egaa lafa jeennataa keessa iddoo Waaqni jiru ba'uun isaanitti dhufe. Ergasii kunoo amma ammaatti dhiiraa dubartiin cubbuurraan deebine. Anis isinis cubbuu hojjenneerra. Nuti lafa jeennataa iddoo Waaqni jirutti deebi'uu hawwina. Garuu cubbuun keenya akka allayyaa guddaatti Waaqa irraa adda nu baaseera. Karaa ceenee gara isaatti darbinu dhabnee teenya. Egaa kanarra abdiin homaan jiru? Jira. Haafachu sittan hima. Ajajamuu diduun akka du'a bara baraa fidu Waaqayyo duraan dursee Addaamiif Hewaan of eeggachiise. Cubbuuwwan jala qixaatiinsaa immoo du'a. Ijaa kanaa namni tokko tokkoonsaa cubbuu isaatiif du'uutu isarra jira. Garuu Waaqni immoo ofuma isaatiif karaa nama qixaatii kana jalaa baasu qopheesseef. Iyyasuus ilmi Waaqayyoo bakka keenya du'uuf of kenne. Kanatti gara lafaatti dhufee ilmoo namaa ta'ee dhalate. Innaa guddate waa'ee Waaqayyoo lallabe. Namoonni cubbuu isaaniitiif akka nissaa lixan isaan waame. Dhibee isaaniirraa isaan fayyise. Isaan gargaare. Isaan barsiise. Kanarra namoonni hamoonni tokko muka fannoo irratti isa fannisani. Achitti qixaatii cubbuu keenyaa nu baasuuf jaalaluma isaa du'e. Nuti amma yoo amannee Iyyasuusiif ajajamne Waaqatti gargar baanee bara baraaf qaxxaamuun nu ooleera. Karaa Iyyasuus sallayyaa cubbuu keenyaa ceenee lafa jeennataa iddoo Waaqni jiru qaqqabuu hin dandeenya. Iyyasuus edda du'e amma attamitti nu gargaaruu danda'a ree? Dhuguma Iyyasuus du'eera. Garuu du'ee hin hafne. Du'ee guyyaa 3tti du'aa ka'e. Inni waa'ee Waaqa tureef duuti isa qabuu hin dandeenye. Inni waan hundumaa irratti humna qaba du'a irratti illee. Yoosuu Iyyasuus jira ka? Jira. Amma mangista samaayii teessoo isaarra taa'a. Achitti nama karaa isaa gara abbaa isaatti dhufu hundumaa sima. Macaafa qulqulluun wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 keessatti akkana jedha. Kan isatti amanu hundinuu akka jireenya bara baraa argatu malee akka hin banne Waaqayyo tokkicha ilma isaa amma dabarsee kennutti akkanumaan biyya lafaa kana jaalateera. Kunoo yaa jara koo egaa Waaqayyo ammana sin jaalata. Maal jaalalli guddaan akkana? Egaa amma maal gochuutu narraa jira? Cubbuu keetiif nisaa gali. Jireenya kee
Yesuusitti kennadhuuti isa duwwaaf ajajami. Gaafa hundumaa isa duwwaatti buli. Yesuusii assaabii hana xiyaatii biyya hundumaa fudhate. Yesuusii hoggaa dhaloota isaatiitti assaabii. Tikseen hoolaa gaaf tokkotu hoolaa tiksituu ibsa waaqirraa gaditti fe. Ergamtuu waaqaa gaaf tokko akkana gaditti dubbate. Hin sodaatinaa misraachii annama hundumaafuu ta'u isinittan hima. Dastaan kun kan nama hundumaafuu ta'u. Hannu fayyisu qanii kana dhalate. Dallaa loonii keessattu ceesuu ammuun kana argattu. Han waaqirra jiru hundumtuu ergartuu isaa wajjin akkana jedhan. Misgaanaan waaqii haa ta'u iddoo gubbaatti. Nagaan namaa haa ta'u lafa gubbaatti. Tikseen hoolaas hoolaa ishii dhiifteet gara Beetlihemii dhaqxe. Achitti mucaan Yesuusiin otoo dallaa keessa ciisuu argan. Hin sagadaniif waaqa misgaanaa kennanii deemanii hannu fayyise nuu dhufe jedhanii hundumaattuu himani. Yesuusii assaabii hawwaan bayeessa nama tamaarsisu. Yesuusiin innaa guddate gara mana waaqaa dhaqeet nama tamaarsise. Matsaafa han akkana biyyana dhufu himu ittime. Gaaf tokko matsaafa banee qaalii kana nabbabe. Manfasii waaqaa ana gubbaa jira jedhe. Hiyyeessa akka wangeelii tamaarsisu na erge. Hallaphee hin cabe akka hin fayyisu na erge. Hamboojii amane asa rakkabuu akkan tamaarsisu na erge. Nama ejji jaame akkan ija fayyisu na erge. Matsaafa isaa hin cufe. Akkana jedhe. Har'a qaaliin kun gurra keessanitti dhagaameera jedhe. Nama hundumaattuu haxiyaatii keessan isin irraa fayyisuun dhufe jedhee ittime. Yesuusii firee hiyyeessaa assaabi. Adarawaa kana qarqaarii, adarawaa kana qarqaarii, adarawaa kana qarqaarii, adarawaa kana qarqaarii, adarawaa kana qarqaarii. Yesuusiin gara Yerikoo ggaa deemu namichi jajaamaa daandii qarqara taa'ee kadhata. Uggaa namni baay'een isa bira darbu kuni maali jedhee gaafate. Yesuusii tasiin darba jedhanii itti himani. Hin iyye. Yesuusii namaari. Namni akkana jedhaniin hin iyyiin. Namichi jajaamaa hin iyye. Yesuusii namaari. Yesuusii namaari. Yesuusiin gara isaa dhufeet akkana jedhe. Akkam maal sii godhu na barbaadda jedhe. Namichi jajaamaa akkana jedhe. Gooftaa koo akka ijji kiyya na ilaalu jedhe. Yesuusiin imma akkana jedheen ilaali. Imnatii keessi fayyise jedheen innuma sana namichi ilaale. Dasitaadhaan Yesuusii wajjin deeme. Yesuusiin akkana jedhe ani birhaanii alamii kanaati. Namni na wajjin hin deemu dukkana keessan deemu. Birhaanii nafsi isaatiif qaba malee birhaanii alamii kanaa hin barbaadda. Imnatii kee Yesuusitti kenni. Isa wajjin deemi. Inni birhaanii nafsiiti. Yesuusii isa hanbeela'e namaa laatu assaabi. Bultii sadii qaalii Yesuusii eega dhaga'anii asii hin beela'ani. Tamaaronni Yesuusiidhaa akkanumatti gara mana isaaniitti erguu kajeelani. Yesuusiin tamaarota isaatiin akkana jedhe. Hanyaatan kennaafi jedheen. Maal kenninaaf jedhee warri tamaarii isaatii malsi kenneef. Daabboo 5 fi aasaa xinnoo 2 malee hin qabnu jedhaniin. Yesuusiin garuu waaqa. Alamii kana isatu hojjete. Homtuu isa hin dhibu. Nama hundumtuu akka ta'an gaafate. Innaa duraa nama saggane. Daabboo hin cabse. Nama hundumaattuu hin kenne. Namni 5,000 caalu nyaatee quufe. Yesuusiin akkana jedhe. Ana dhugaan biddeenaa waaqa bu'e. Biddeena ni kenne foon kooti. Hiyootii alamii kanaati hanan kennu. Hannatti amane hundumtuu hiyootii bara baraa jiraatu. Yesuusii assaabaa nuuf kadhata.
Yesuusiin iddoo Geetesamaaniitti hin kadhata. Akka namni gara fuulduraatti isa ajjeesu hin beeke. Akkana jedhee kadhata. Abbaa koo nama akkatti fayyiftu yoo dhabde ani mataa kootiin gara masqaliitti nan deema. Qixaatii isaanii hundumaa nan fudhadha. Baay'ee nu azzan. Dabqi isaa akkuma dhiigaati irraa namme. Lammaffaa immoo Yesuusii hassaabi. Hoolaa Waaqaa ati alamii kanaa hin fudhatu. Saatii baay'ee Yesuusiin masqalii irratti rarraafame. Mismaarri harka isaatiin miila isaatti rukutame. Akiliiliin qoraattiidhaa fuula isaa waraane. Namni isatti hin iyye. Yesuusiin akkana jedhee kadhate. Abbaa koo yiqirtaa godhiif waan hojjetan isaan hin beekani. Yesuusiin ati alamii kana hundumaa hin awwaale. Botaa warra ati hojjetu fudhate. Qixaatii ati fudhate. Kanarra Yesuusiin hin du'e. Eeboodhaan wattaaddari dhufaniitu waraanani. Dhiigni isaa hin dhangala'e. Kanarra hin awwaalani. Amma dhagaa Yesuusiin ka'e. Yesuusiin iddoo awwaalame gaafa qanii sadaffaa hin ka'e. Fira isaa hundumaattuu hin mul'ate. Baay'ee gammadiin akkana jedhani. Gooftaa argineerra. Gooftaa argineerra. Namichi maqaan isaa Toomaasan jedhamu akkana jedhe. Ani namanu quba kiyya iddoo mismaarri kaayotoon kaa'een kanaasitti Yesuusiin Toomaasitti mul'ate. Yesuusiin harka isaa Toomaasitti diriirsite akkana jedhe. Na qabadhuutii na amani. Kanarra Toomaas Yesuusiin sagade akkana jedhee. Gooftaa koo Waaqa koo. Yesuusiin akkana jedhe. Toomaas na ilaaltee na amante. Dasi isaa naa jedhu hannan argiin otoo natti amanani. Kiristaana ta'uu jechaan maal jechaadha? Kiristaana ta'uu jechaan jireenya yaadaaf boruu kee hundumaa Yesus Kiristoositti kennachuudha. Sanaan achi immoo dhugumaan gaafa hundumaa Yesus duwwaatti buluudha. Seexanatti yoo buluun nan barbaachisu? Seexanatti yoo bulte Yesuusitti buluu hin dandeessu. Seexanni diina Yesus Kiristoosi. Attamitti gooftota lamaaf diina walitti bultaa? Yesus wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 24 keessatti akkana jedha. Garbichi tokko gooftota lamaaf abboomamuu hin danda'u. Yoon seexanatti buluu baadhe innoo namiidha yookiis najjeesaa. Seexanatti bultus inni numa si miidha. Waan ati qabdu hundumaa si jalaa fudhatee gara booddee si balleessee ibidda baraa keessatti si heedha. Garuu yoo Kiristoositti bulte inni seexanarra jabaadha. Seexanarraa si eega. Ati innaa Kiristoositti of kennite inni immoo hafuura isaatiin si keessa jiraachuuf gara kee dhufa. Yesus mul'ata Yohannis boqonnaa 3 lakkoofsa 20 keessatti akkana jedha. Ani kunoo balbalarra dhaabadheen balbala rurrukuta. Eenyullee sagalee koo dhaga'ee balbala yoo naa saaqe anis gara isaatti nan seena. Isa wajjin irbaata nan nyaadha. Innis ana wajjin nyaata. Ati innaa Yesus Kiristoositti of kennitu Yesus hafuura isaatiin gara kee dhufee akka si keessa jiraatu balbala jireenya keetii saaqxeef jechaadha. Iddoo hafuurri Waaqayyoo jiru seexanni jiraachuu hin danda'u. Macaafa qulqulluu ergaa Yohannis isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 8 keessatti akka argannutti ilmoo Waaqayyoo kan mul'atee fi hojjaa seexanaa fixee balleessuudhaaf yoo jedha. Ammas asuma keessatti boqonnaa 4 lakkoofsa 4 keessatti biyya lafaa kan jirurra isin wajjin kan jirutu caalawoo jedha. Yoo Yesus jaalannee ajajamnee fi seexana sodaanuu hin barbaachisu. Garuu yoo Yesus irraa deebinee seexanni gara jireenya keenyaatti deebi'ee gala. Seexanni kanarra deebi'ee nan rakkisu jechaadhaare. Amma lafa kanarra jirrutti seexanni akka cubbuu hojjenneef
akka Yesuusin dhiifnu nu ababbala nu gidirsa garuu Waaqayyo karaa jalaa baanu nu qopheesseera. Innaa seexanni si gidirsu gara Waaqaatti dhiyaadhuuti humna ittiin gidiraa seexanaa mormattu Waaqa kadhadhu. Waaqayyo macaafa Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 12 keessatti kan waaqeffattan har'a maraxadhaa nuun jedha. Ani karaa koo mana koo wajjin gooftaa Yesuusittan bula. Nuti Yesuusitti buluuf kutanneerra. Egaa maal goone isa gammachiifna ree? Waan hundumaa dura laphee kee sammuuf humna kee hundumaan Waaqa kee jaalachuudha. Jaalala akkanaa akka teennaa hunda gammachuun Waaqaaf ajajamtu si taasisa. Lammata immoo kan baay'isee si barbaachisu nama isaan kaan amma of jaalattu jaalachuudha. Yoo nama hunda jaalatte eenyuttuu hamaa hin gootu. Yesuus akka diina keenyallee jaalannu nu barsiiseera. Waaqayyo waan biraa hundumaa dhiifnee isa duwwaaf akka sagannu nu ajaja. Akka maqaasaa akkanumaan dhoofnu hin barbaadu. Guyyaa 7 keessaa gaaf tokko akka lafa olluuf akka isaa sagannu nurraa barbaada. Abbaa keenyaaf haadha keenya akka ulfina kenninu nutti hima. Akka lubbuun ajjeefneef akka dubartiin dhiira biraatti yookiis dhiirri dubartii biraatti hin darbine nu dhoowwa. Sobuuf soba masakkaruu nu dhoowwa. Gubboo akka hin nyaanneef akka nama mooksine nu gorsa. Akka nanneef akka waan kan keenya hin ta'in hin hawwines nu dhoowwa. Kiristaanni niitii isaa wajjin yookiis dhirsa ishii wajjin qulqulluun buluu barbaachisa. Dhagna keenya cubbuuf amala gadheettii eeggachuu nu barbaachisa. Warra keenyaaf hinnaana hin jaalanne. Kan nyaatan, kan uffatan, kan itti galan jabaannee hojjennee kenninaaf. Ijoollee keenya Waaqa jaalachuuf isaaf ajajamuu barsiifna. Rakkataaf dhibamaa hin gargaarra. Akka sagalee Waaqaa nama hunda qaqqabu waan qabnuun beeta kiristaaniif warra macaafa qulqulluu barsiisan gargaarra. Waa'ee Yesuus kan hin dhageenyetti odeessina. Waaqayyo akka atitti dubbattee si dhaga'u barbaada. Warra kee wajjin ganamaaf galgala Waaqa kadhadhu. Ennaa hojjettus, ennaa deemtus Waaqatti dubbadhu. Akka Yesuus dhiyaana kee odoo nyaatiin Waaqa galateeffadhu. Rakkoof gadda maamsaaf sodaa keetti Waaqni akka si gargaaru gaafadhu. Lafa kanarratti abbaan moosaa jaalatu caala Waaqni abbaan kee si jaalata. Waaqni si uume sana booddee cubbuu keetiif ilmoosaa akka siif du'u dabarsee kenne. Amma immoo waan gaarii kan si barbaachisu hundumaa akka argattu barbaada. Silaa eenyuun kan nu uumerra gaarii kan nu barbaachisu beeka. Egaa nama barbaaddadhuuti akka sagalee Yesuus amma ati qabattutti deddeebisee siif hanabbabu kadhadhu. Gara beeta kiristaanii dhaqiitii qaalii Waaqaa dhaga'i. Ennaa macaafa qulqulluun teeppiif reediyoon himamu dhaggeeffadhu. Kan dhageesse immoo macaafa qulqulluu keessa akka jiru ilaalladhu. Waaqaaf sagaduuf kadhachuuf kiristaanota biraa wajjin walitti sassaabami. Hafuurri Waaqayyoo immoo akka ati ilmoo Waaqayyoo isa dhugumaatti bultu akka si gargaaru ennaa hundumaa yaadadhu. Yesuus Kiristoos alamii kana gubbaa hamma jiru ajaa'iba dubbii nama dinqu hojjete. Nama dhibame hundaa fayyisee jira. Karaa samaayitii fi waan Waaqaa hundaa itti hime. Gaaf tokko namni jalqabne tokko karaa qarqara taa'ee kadhata. ስለ ሚካኤል ስለ ገብርኤል ባካችሁ ስለ ሚካኤል ስለ ቅዱስ ሚካኤል ስለ ቅዱስ ገብርኤል ባካችሁ ሳይረሱ ስለ ሚካኤል ስለ ገብርኤል ባካችሁ ሳይረሱ namni kuni ija kana akkan fayyine beekee jira. Nama akkanaa kana fayyisuu kan danda'u Waaqa bichaadha. Namni kuni dingata namni ajaa'ibni akka dhiyaate dhaga'e. Nama kana keechai Yesuus karaa kana dabra hoo jedhan dhaga'e. Namni jalqabne kuni saniin duratti Yesuus ajaa'iba dubbii nama dinqu akka hojjete dhaga'ee jira. Yesuus immoo ilma Waaqaa akka ta'e dhuguma amaneeti. Dubbii akkanaa kan nama dinqu kana hojjechuu kan danda'u Waaqa bichaadha. Gisee ormi dhiyaatetti
ballaan suni yesuus namaari je'ee xiyye. Gizee sanii yesuus harka isaa diriirseti fayyise. Kanaa achitti waa hunda arguu danda'e. Gizee kana yesuus jaalateet wajjin deeme. Gizee biraatis nama 10 kan lamxiin qabe arge. Nutti hin dhiyaatinaa nu namni itti dhiyaatu miti laguudha. Namni lamxiin qabe saniin dura fayyeen beeku. Yesuusis na'eefi. Fayyises fayyuu isaanii kanaanis ajaa'iba gammadan. Fiigati karaa mana ofii deebi'an. Gin Yesuusii galata galchuu irraaffatani. Orma kana keechai tokkichi bichaan waaqa irraaffachuu didee galata oo galchuu ormi kun irraaffatan. Namni kunis Yesuusiif sagade. Yesuusis cubbuu garaa isaa keessa jiru hundaa fayyise. Yesuus alamii kana gubbaa bara 33 fi ji'a 3 taa'e. Kana maayii namni hamaan sun fuudheeti mukarratti fannise. Kana achitti dhiiga isaa masqalii irratti gannaqee du'e. Ilma waaqaa ta'ee oduu jiru cubbuu keenyaa je'ee du'e. Kan du'es cubbuu keenya fi qixaatii keenyarraa nu fayyisuufi. Aduu sadaffaatis awwaala keechee du'aa ka'e. Qanii 40tti gara waaqaa gara abbaa isaa ba'e. Amma immoo nu eega. Nusi cubbuu keenya noggaa duune hin jaalatu. Akka ibiddan dhaamne hin qaxxaamnus hin jaalatu. Akkam taanee fayyuu dandeenya? Gara Yesuus dhufnee akkana jennee kadhachuu nu barbaachisa. Yaa Waaqa ani cubbamaadha. Cubbuun hojjedheefis mararfadhee jira. Cubbuun hojjedherraayis deebi'ee jira. Dhuguma Yesuus kan du'e cubbuu kiyyanarraa oolchuuf. Abdii kiyyas Yesuus irra godhee jira. Ameen. Yesuusis nafsee teenya cubbuu oolchuu hin danda'a. Gaarii oltee akkam oolte? Gaariidha akkam jirtu? Naguma. Gaariidha. Gaariidha galanni isaan badin. Gaariidha. Yesuus hoggaa amanne karaa gaarii nu qaba. Innis nu je'ee masqalii irratti rakkate karaa isaa gaarii qabuu nu barbaachisa. Kanaafis Yesuus hoggaa takkattalle jireenyi keenya qulqulluu ta'a. Kanaafis karaa cubbuudhaa deemii nu barbaachisu. Wanna Yesuus nu ajaje malee godhuu nu barbaachisu. Yesuusis garaa keenya qulqulleechinee jaalachuu nu barbaachisa. Akkuma kana kan biraatis jaalachuu nu barbaachisa. Nama hamaa nutti hojjeteefis gaarii hojjechuu nu barbaachisa. Jaalalli waaqaa garaa keenya akka mo'uu nu barbaachisa. Eeni kuni dhuguma karaa Yesuus. Nama cubbuu hojjetu soo taane Yesuus nu jedhee du'ee jira. Hafuurri waaqaa karaa Yesuus akka qabnu nu gargaara. Eeni namummaan keenya hafuura waaqatii bakka bultiiti. Eeni innis dheekkamarraa nu eeguu hin danda'a. Cubbuu keenyarraayis nu tuksuu hin danda'a. Bakka jara kanaatis jaalala waaqaa garaa keenya keessa bulcha. Waaqni abbaa keenya afaan isaatis nu barsiisa. Afaan isaatis hin sodaatinaadhaa nuun jedha. Seexanallee hin sodaannu. Humni waaqaa humna seexanaa kan caalu. Waaqa amanuu nu barbaachisa. Eeni Yesuus ogguma hundaa akka isa kadhannu barbaada. Guyyaa tokko keessa gizee ajaa'iba isa dubbisuu nu barbaachisa. Akkuma obboleewwan teenya wajjinis haasa'uu jaalannu isaa wajjinis haasa'uu nu barbaachisa. Yesuus arguu hin dandeenyu. Geen inni nu arguu fi dhaga'uu hin danda'a. Hoggaa hojjennus isa kadhachuu hin dandeenya. Karaa soo deemnu isa kadhachuu hin dandeenya. Bakkuma hundattuu isa kadhachuu hin dandeenya. Innis akka nu dhaga'u hin beekna. Karaa Yesuus kanas hin deemna. Karaa kanas nama biraa barsiisuu nu barbaachisa. Karaa kanas ijoollee teenya barsiisuu nu barbaachisa. Matsaaf Qidduusii keechayis hamma dandeenye baruu nu barbaachisa. Dubbii hundumaafuu waaqaa galata hin galchina. Nyaanni hoggaa nu dhiyaates nyaatan duratti waaqaa galata galchuudha. Kan biraatis qarqaaruudhaan qophaa'uu nu barbaachisa. Nus amannee toonooruudha. Kana jechuunis oduun hatin oduun sobin taa'uudha. Hoo gurgurris miizana dhugaatiin gurguruudha.
wanni hannesoo jiraate deebisuu nu barbaachisa. Eeni karaan Iyesuus kun gaariidha. Iyesuusis kan karaa isaa deeme hin beeka. Iyesuusis karaa isaa nagaan akka deeman barbaada.